Itoophiyaan guddina warshaa fi magaalota jalqabde saffisiisuuf dhiheessii anniisaa elektirikaa amansiisaa qabaachuun murteessaadha. Anniisaan elektirikaa ifa qofaa miti. Lafee dugdaa guddina diinagdee, utubaa industirii fi madda jireenya ammayyaati. Qophii kanaan gara giddugala diinagdee naannoo kaaba bahaa Itoophiyaa kan ta'an magaalota Kombolchaa fi Dasee isin geessina. Magaalotiin Dasee fi Kombolchaa sababa teessuma lafaa isaanii fi walitti dhiheenya qabaniin koridara diinagdee kaaba bahaa Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa jiru. ደሴ ፖቴንሻል ያላት ከተማ ናት። ደሴን መጋላ ሁምነ ጉዳ ቀብዱዳ ደልደላን ቱሪዝሚ ሆቴላን ፊ አካ ወሊገላት ናናዋ ከናፍ ኢዶ ቡፈታ ጉዳ ዋን ታቴፍ ሁምኒ ቀብዱ ባይኤ ጉዳዳ ዋን ሁንደራዩ ገሩ መጋላን ደሴ አኩማ መጋሎታ ቢሮ ደሜ ኢንዱስትሪን ሁምነ ጉዳ ቀብዲ ደሴም ፖቴንሻል አላት። እንግዲህ ኮምቦልቻ ከተማ አስተዳደር ሁላችንም እንደምናውቀው በሀገራችን ካሉት የኢንዱስትሪ ከተሞች አንዱ ነው። ሁንድ ኬኛ አኩሞ ቤክኑ ቡልቺንሲ መጋላ ኮምቦልቻ መጋላ ኢንዱስትሪ ብየ ኬኛ ኬሳ ቶኮዳም ኦምሻሌ ኢንዱስትሪ የሮ ገባባ ኬሰቲ ገረ በርባደሙት ሶቾሱዳፍ መጋላ ምጀቱ ታቴዳ አካባቢ ለማንቀሳቀስ በጣም ምቹ ሁኔታ ያለበት ቦታ ነው። መጋሎኒ ኩኔን አከ ሁምና ኤሌክትሪካ ኢትዮጵያቲ ሪጂኒ ካባ ባሃ ቶኮ ጀለቲ ጉርማአኒ anniisaa elektirikaa argachaa jiru. Rijiniin kun sararoota anniisaa elektirikaa daddabarsan kiiloomeetira 973 ol dheeratanii fi buufataalee raabsaa anniisaa 8 qaba. Buufataalee raabsaa anniisaa kanneen keessaa buufataaleen raabsaa anniisaa Kombolchaa lakkoofsa 1 fi 2 isaan tokkodha. Buufataaleen kunneen erga hundaa'anii waggaa dheeraa lakkoofsanis guddina magaalaa Kombolchaa fi naannawa isheetiif gumaacha guddaa bahaa jiru. ያው ማከፋፈያ ጣቢያው ከ1976 ዓመተ ምህረት ጀምሮ ነው የተመሰረተው። እዚህ ጎን አንድ ጨርቃ ጨርቅ ፋብሪካ የሚባል አለ። እዚህ ፋብሪካ ሲመሰረት ለፋብሪካው ተብሎ የተመሰረተ ጣቢያ ነው። አሁን ላይ ግን አጠቃላይ ማለት የዝን ቀጠና buufanni kuni bara 1976tti hundeeffamuu warshaa huccuu Kombolchaa hordofeeti kan ijaarame. Amma garuu fedhii anniisaa naannawa kana guutummaatti qabeetii kan jiru buufata raabsaa anniisaa kanadha. Buufanni kuni humna anniisaa kiiloovooltii 132 buufata raabsaa anniisaa lakkoofsa lammaffaarraa argatuun karaa tiraansfoormaroota lamaan anniisaa hawaasaaf kennaa jira. Buufanni kuni sararoota anniisaa kennan kan abbaa kiiloovooltii 15 10 kan abbaa kiiloovooltii 66 ammoo 2 qaba. ሀላ ካናን አንኒሳ ከና ጀራ ኬቢ መስመሮች አሉን 10 አካባቢ ማለት ነው። 66 ኬቢ ደግሞ ሁለት አለን። ስለዚህ በዚህ መልኩ ነው አሁን እየሰጠ ያለው ማለት ነው። በኮምቦልቻ ቁጥር 2 ያለው የኃይል አቅርቦት አሁን ባለው ሁኔታ በጥሩ ሁኔታ ያለ ሲሆን ዲኤስሲን ሁምና ቡፈኒ ራብሳ አንኒሳ ኮምቦልቻ ለኮፍሲ ለመቀቡ ጋሪዳ humna abbaa kiiloovooltii 230 lagaxaafoo fi alamaaxaa irraa dhufurraa arganna. Kun immoo samaraa fi humna kiiloovooltii 230 buufata Kombolchaa fi Kamiseef immoo kiiloovooltii 132 kenna. Kanaafuu rijinii kana keessatti buufata guddaa tajaajila kennaa jirudha. ሙሉ ሪጅኑን ይዞ ያለው በብዛት ይሄ ጣቢያ ነው። አሁን ያለውበት ጣቢያ ኮምቦልቻ 2 ማካያ ጣቢያ ወደ 4 የሚሆኑ እንደ ገቢ ወጪም ልንጠቀማቸው የምንችል ቡፈን ያማ ተርገምኑ ቡፈታ ኮምቦልቻ ለኮፍሰ ለማ ሰረሮታ አካኒሳ ከነኒፊ ገልቸኒት ኢትፈየደምኑ አፉር ቀባ ሰረሮን ኤሌክትሪካ ኩንዴን ለማ አላማጣራ ከንፈን ይወጣን ከነፈነሞ ቡፈታ ደብረ ብርሃን ለኮፍሰ ለማፊ ጣፎራቲ ከንፈንዳ ኩን ከንፈየዱ ሰረሪ ቶኮ ዮ አደችቴ ከራሰ ብራቲን አኒሳ አካርገኑፊ ቡፈኒ ኮምቦልቻ ለኮፍሲ ቶኮስ ገርቶኬ መጋላ ኮምቦልቻ ፊ ደሴፍ ሁምና ከና ጅራ ኮምቦልቻ ከተማው በተወሰነ መንገድ ይሰጣል። መጋሎቲን ኩኔን ወልቱምሱን ጉድና ሁንደገሌሳ ፊዱፊ ዲሄሲ አንኒሳ ኤሌክትሪካ መንሲሳ ተኤ ጋፈታ መጋላን ኮምቦልቻን መዳ ዊርቱ ኢንዱስትሪ ጉዳ ተኡን ወርሻሌ ጉርጉዶን ከኔን አካ ኡፈታ ሲቢላ ፊ ኛታ ዲሄሲ አንኒሳ ከናን ወልቀበቱ አሁን ባለው በተጨባጭ ሁኔታ
127 ኢንዱስትሪዎች አሉን በከተማ yeroo ammaa magaalattii keessa indaastiriiwwan 127 ta'antu jira isaan gurguddoo fi giddugaleessa ta'anis jechuudha indaastiriiwwan tokko tokko anniisaa elektirikaa meegawaattii 12 hanga 13 nu gaafachaa jiru እየጠየቁን ያሉ ማለት ነው እንደሚታወቀው ከተማ ያው የኢንዱስትሪ ከተማ ነች ኮምቦልቻ ያው ይታወቃል Magaalaan Kombolchaa magaalaa indaastirii ta'uun ishee beekamaadha. Tajaajila anniisaa elektirikaa guutumatti kan argattu buufata raabsaa anniisaa kanarraayi. Buufataaleen haaraanis ijaaramaatii jiru. Kanaafuu gaafilee anniisaa elektirikaa haaraa dhiyaatanis deebisuudhaaf humna gahaa qabna. Dhugumatti yeroo wayii buufatichi humni isaa guutee ture. Haa ta'uutii garuu tiraanisfoormara buufata lakkoofsa lammaffaatti dhaabbatee hordofee bu'aan murtaa'e garasitti darbeera. Kanaafuu nuti humna akka qabaannu nu dandeessisee jechuudha. Gaafilee dabalataas akka keessummeessinuuf nu dandeessiseera. ማስተናገድ የምንችልበት ሁኔታ ነው ያለው። ይህን ሁሉ ይዘን እነዚህ ኢንዱስትሪዎች እነዚህ መሰረተ ልማቶች በየቀኑ ምን ይፈልጋሉ ካል ኃይል ይፈልጋል ማለት ነው። ኢንዱስትሪiwwan kunneen bu'uuraaleen misoomaa kunneen hundi isaaniitu maal barbaadan yoo jenne humna barbaadu jechuudha. Gama daldalaatiin qofa dinagdee gooroonis ta'e maakroo irratti warshaalee fi enterpiraayizoota gumaacha guddaa qaban yoo ilaalle magaalaa kanatti fedhii humna elektirikaa guddaa qabnaa jechuudha. በከተማ ላይ ከፍተኛ የኃይል ፍላጎት አለን ማለት ነው። magaalaa Kombolchaa keessa yeroo ammaa industiriiwwan hojiilee gara garaa irratti bobba'an 127 ta'antu jiru. Kana keessa warshaan uffataa Kombolchaa tokkodha. ሰብስቴሽኑ በዋናነት ዝግ እንዲመሰረት የተደረገበት ምክንያት ከኮምቦልቻ ጨርቃጨርቅ መስራት ጋር buufatichi akka asitti ijaaramu sababa kan ta'e inni guddaan ijaaramuu warshaa huccuu Kombolchaati. Maashinoonni keenya hunduu elektirikaan kan hojjetanidha. Anniisaa elektirikaa yoo hin argatiin oomisha tokkollee oomishuu hin danda'ani. አንዲትም ቅንጣት ምርት ማምረት አይቻልም. Magaalattii keessatti warshaalee jiranii fi anniisaa olaanaa fayyadaman keessaa inni biraa warshaa Ammaar pilaastikaa fi madaabaraa oomishuudha. Warshaan kun duraan sababa hanqina anniisaa elektirikaa tureen dandeettii isaa gaditti oomishaa ture. Humni elektirikii Itoophiyaa hojiiwwan buufataalee buleeyyii dandeettii isaanii erga fooyyessee booda garuu warshichi addatti sarara elektirikaa argachuun isaa oomisha isaa daran akka guddisu dandeessiseera. Akkuma beekamu humni elektirikii baay'ee murteessaadha, sensitiiviidha. Haala humna elektirikii ilaalchisee warshaan kun baay'ee elektirikii paaworii olaanaan fayyadama. Maashinoota gurguddootu ni jira. Haala kana ilaalchisee kanaan dura haaluma uummatoota kaanii bakka garaagaraarraa fudhateetu fayyadamaa ture jechuudha. Amma garuu sabsteeshinii mataa isaa daayirektiidhuma fudhateetu fayyadamaa jira. Erga haala kana godhameen booda haalli humna elektirikii baay'ee gaarii ta'eetu oomisha gaariirra jira jechuudha. Humna elektirikii amma haala jirruun gaariirra jira jechuudha. ቀጥታ ከሰብስቴሽን ነው የምንቀበለው እና በተደጋጋሚ መብራት እየጠፋ ይረብሸን ነበር። humna kallattiidhaan buufatarraa fudhanna. Duraan irra deddeebiidhaan addaan ciccitiinsa elektiriikii nu rakkisaa ture. Rakkoo xixinnaan addaan ciccita. Oomishtummaan keenyas baay'ee hir'ataa ture. Kanarra darbee waan gatamutu baay'ataa ture. Ergasii baasii guddaa baasuun kallattiidhaan humni abbaa kiiloovooltii 15 buufatarraa akka dhufu taasisne. ቀጥታ ከሰብስቴሽን 15000 ቮልት ወደኛ እንዲመጣ አደረገ። osoo elektirikiin jiraachuu baate warshaan kun hin hojjetu jedheetanii yaada. Jenereeteraan illee yeroo tokko yaalleetu turre jenereetara wajjiniin koostii jiru wajjin waliin ilaallee nuu ta'uu dide. Magaalaa Kombolchaa keessatti buufataalee anniisaa raabsan jiraachuun warshaaleen akka babal'atan qofa osoo hin taane dargaggoonni baay'een hojii uummatanii akka jiraatan sababaa ta'eera. Dargaggoo Mulugeetaa Tadlaa anniisaa elektirikaa gahaa naannoo isaa jiru fayyadamuun oomisha bilookeettii irratti bobba'ee hojjechaa jira. ቲራዞ እናመርታለን። ቲራዞ፣ ጭረቻ፣ bilookeettii, maarbilii fi giraanaayitii oomishuun maamiltootaaf dhiyeessina. Isaan kana oomishuu kan dandeenyu elektirikiin yoo jiraatedha. Hojiin hunduu elektirikii wajjin wal qabata. ሙሉ ስራውን ኤሌክትሪክ ጋር ግንኙነት ያለው Ibsaan yoo jiraate oomishni jira. Oomishni yoo jiraate immoo carraan hojii uumama. Warshaan huccuu Kombolchaa fi warshaaleen dhuunfaa naannichatti argaman dargaggoota hedduu fi abdii ta'aa jiru.
ኮምቦልቻ በስንት ሰው ይዟል ብለህ ካልከኝ ኒርሊ ዋርሻን ኮምቦልቻ yeroo ammaatti hojjettoota 1,300 hanga 1,500 qaba. Tokkoon hojjetaa 1,500 kun giddugaleessaan maatii afur yoo qabaate waarshaa kanaan namni 6,000 ittiin bula jechuudha. Ilaali. Waarshaan kun hawaasa kombolchaa dhibbentaa meeqa qabatee akka jiru. Miindaan hojjettoota waarshaa gaafa ba'e sochii maallaqaa magaalaa kanaa maal akka ta'u yaadime. Kanaafuu namoota carraan hojiin uumameef kana hundaafuu elektirikiin sababadha jechuu dandeenya. ለምን እሱ ከሌለ የፋብሪካ ሊንቀሳቀስ ስለማይችል ከኦፕሬተር ጀምሮ ሹፌሮች ከስራ ኦፕሬተሮታ hojjettoota guyyaa fi konkolaachistoota walumaa galatti namoota 60maaf carraa hojii uumneerra. የስራ ዕድል ፈጥረናል. Hojii garaagaraatu jira as keessaa oomisha madaabaraa yeroo jedhamu gaa piroosesii baay'ee qaba. Jalqabarraa kaasee amma dhumaatti haala humna nama 450maaf kanaa ol ni barbaada jechuudha. Amma 500 ni barbaada. Namoota amma kanaaf hojii hubneetu hojjetaa jiru jechuudha. እዚህ ፋብሪካ ከገባው 3 ዓመት ሆኖኛል። ዋርሻ ከነ ኤርገን ሴኔ ወጋ ሰዲ ገሄራ ኤርገን አሲቲ ሆጂ ኤገሌ ዋንቲናን አርገዴ አራደራ ከንፈጋዱ ገሌ አርገዱን አሞ ወረኮ አከም ፈየዱ ነደንዴሲራ ቤተሰቦቼ እንድጠቅም አድርጎኛል። በማገኘው ገቢ ደግሞ እዚህ ያው ከገባሁኝ አንድ 13 ዓመት ሆኖኛል። በሁለት ፈረቃ ነው። ኤርጋ ሴኔ ወጋ ኩደ ሰዲ ተኤራ ደበሬ ለማን ሆጂ ወጀና ቡልቲ ሲጃረዴን ጅራ ሙጫ tokkon qaba galii asirraa argadhuunis isaan bulcha እና ያው በዚሁ ነው የምተዳደረው። ማርብል እናመርታለን፣ ግራናይት አለ፣ የውጭንም የሀገር ውስጥ እናመርታለን። እዚህ ባለሙያ ነው። ማርብሊ ኦሚሽና ግራናይቲንስ ጅራ ከምቢያ ኬሰስ አላስ ኦሚሽና አኒ ኦጉማ ይንቀቡን ቱሬ አሱመትን ኦጉማ በረዴ ማቲን ቡልቻ ጨራን ኦጂ ናፉመሜራ ቤተሰብ አስተዳዳሪ የስራ ዕድል ተፈጥሮልኝ ደሴ ከተማ በኃይል በኩል በኃይል አቅርቦት በኩል መጋላን ደሴ ገመዴሲ ሁምናቲን ረኮ ኦላና ኬሰ ቱርቴ ቡፈኒ አኒሳ መጋላቲን ቀብዱ አባ ኪሎ ቮልቲ 66 ቱሬ ቡፈኒ ኩን በረሞቲ ከን ቱሬ ፊ ሁምነ ገዳና ከን ቀቡዳ ከናፉ ሁምኒ ኤሌክትሪካ ጅሩ ጉዲና ፊ ፌዲ አመቲ መጋላቲን ቀብዱ ባቹ ከን ደንደኡ ሚቲ የማይችል ፓወር ነው ያለን ማለት ነው። የደሴ ኃይል አቅርቦት በተለይ ከተማችን አካባቢና አጎራባች 5 ወረዳን የሚመግብ አንዳም ደሴ ፊ እናናዋ ኢሼፍ ቡፈታ አኒሳ ኤሌክትሪካ ከኑ አባ ኪሎ ቮልቲ 66 ጅራ ቡፈኒ ኩን ሞፋ ዋን ተኤፍ ፌዲ አመይሩ ከና ከመዳሉ ሚቲ ከናፍ ደበሬደን ሃንገ ኡመታፍ ኤሌክትሪካ ከኑ ረገኘራ ሎር ታይም ጊዜ ሽፍት ገብተን በፈረቃ ነው እያስተናገደን ነው። እንግዲህ በዋናነት የአንድ ከተማ የኢኮኖሚ እድገት በዋናነት የሚመሰረተው በኃይል አቅርቦት ላይ ነው። መሰረተ ልማት እነዚህ ከመሰረተ ልማት ጋር የሚያዙ ነገሮች ቢነሱ ዋና ጉድኒ ዲነግዴ መጋላ ቶኮ ዲኤሳ አኒሳ ኤሌክትሪካ ቀቡራት ሁንዳ ዋንቶኒ ቡኡራሌ ሚሶማ ወጂን ወልቀበተን ጅራተንዩ ኢኒ ኢጆን ገሩ ኤሌክትሪኪዳ መጋላ ኬኛ ዮ ኢላሌ ደሜ ኦሚሻ damee tajaajilaa fi sochii dinagdee walii garaagaraa dhiibbaa guddaa geessisaate jira. Buufanni akka magaalaatti qabnu buufata abbaa kiiloo vooltii 66 waggaa baay'ee turedha. Fedhii elektirikaa akka magaalaatti jiru guutuu kan hin dandeenyedha. Qabatamaan indaastiriiwwan oomisha hedduu ammatti rakkoo keessa jiru. Baay'een isaanii dandeettii oomishuu danda'anii gaditti hojjechaa jiru. Kuni rakkoo addaan ciccitinsa elektrikaa fidedha. Warri sababa kanaan hojii dhaabuuf gaaffii dhiyeessanii jiru. Garuu asitti buufatni rabsaa annisaa ijaaramuu eegaluu isaatiin abdii godhatanii deebi'anii hojii eegalaniiru. በኪሳራ ምክንያት ፋብሪካው ነቅሎ ለመሄድ ጥያቄ ጭምር አቅርቦ ሰብስቴሽኑ ሲጀመር ተስፋ አድርጎ ነው እንደገና መልሶ ብዙ ስራቸውን የቀጠሉት ማለት ነው። መጋላ ኮምቦልቻ ብርቀባን መጋላ ደሴ ጫላ ቡፈታሌ ራብሳ ኒሳ ፎያ ta'an qabdi. haa ta'u malee buufataalee magaalota kanneeni umrii dheeraa lakkoofsisuurraa kan ka'e fedhii fi guddina magaalotaa kanneen keessatti argamu baachuu hin dandeenye. Humni elektirikii Itoophiyaa
kana hubachuun buufataalee buleeyyii dandeettii isaanii ol guddisuu fi buufataalee haaraa ijaaruu irratti argama. አንድ 50 ሜጋቮልት አምፔር አፕግሬድ የሰራ ነው ትራንስፎርመር asitti tiraansfoormarri dandeettii anniisaa kennuu isaa fooyyessinee magaalaa Kombolchaaf tajaajila kennuu kan danda'udha. Dabalataanis buufata lakkoofsa tokkorraas magaalaan Kombolchaa anniisaa argachuu dandeessi. Magaalaa Daseef ammoo humni kiiloovooltii 66 buufata lakkoofsa tokkorraa kennamuuf jira. ሌላ ግን ወደ ደሴ ወደ 266 ወጪ ከኮምቦልቻ እንደሄዳሉ። ከአሁን በፊት እነዚህ የምናያቸው ትራንስፎርመሮች አልነበሩም። ካፓሲቲያቸው አነስተኛ የሆኑ ትራንስፎርመር ከናን ዱራ ትራንስፎርመሮኒ ኩኔን ሂንቱሬም ትራንስፎርመሮታ dandeettiin isaanii gadi aanaa ta'antu ture. Amma hojii babal'isuu hojjetameen ትራንስፎርመሮonni kan abbaa meegaavoolta ampeerii 40 lama dhaabbataniiru. Kana jechuun buufata MVA 80 baachuu danda'u ta'eera jechuudha. ጣቢያ ሆኗል ማለት ነው። እንደ ከተማ አስተዳደራችን 2 ሰብስቴሽን የተጠናቀቁ አሉና አገልግሎት ላይ እየሰጡ ያሉ አከ መጋላ ኬኛቲ buufataalee raabsaa tajaajila kennan lamatu jiru. Buufanni Kombolchaa lakkoofsa tokko buufata hangafaa fi warshaalee akka warshaa huccuu Kombolchaa fa'aaf humna kennaa kan jirudha. Buufanni kun humni isaa guutee ture. Ammatti dandeettiin isaa akka dabalu taasifamee tajaajila guddaa kennaa jira. Kanaan ala rakkoo keenya hundaaf falataa jennee kan yaadnuu fi ijaarsi isaa xumuramaa kan jiru buufata raabsaa anniisaa abbaa kiiloovooltii 400ti. Kanaafuu buufataalee raabsaa xumuramanii fi dandeettiin tajaajila kennuu isaanii fooyyeffame lamaa fi ijaarsi isaa xumuramaa jiru buufata tokko qabnaa jechuudha. ሰራ ያለ አንድ ኃይል ማስተላለፊያ አለን ማለት ነው። በአሁኑ ሰዓት መንግስት ይህን ጥያቄ አዳምጦ ለቀጠናችንን ለከተማ አስተዳደራችንን መፍትሄ ሰጥቷል ማለት ነው። yeroo ammaatti mootummaan gaaffii kana dhaggeeffatee naannawa kanaafis ta'ee bulchiinsa magaalaa keenyaaf furmaata kaa'eera. Iddoo ijaarsa buufata raabsaa anniisaa abbaa kiiloovooltii 230 ta'u kennineerra. Ijaarsi isaa yeroo ammaa kana gara xumuraarra ga'eera. እየተጠናቀቀ ይገኛል ማለት ነው። ሁለቱ ማከፋፈያ ጣቢያዎች ካለቁ ደሴ ላይም ኮምቦልቻ ላይም ተጨማሪ ኃይል ስለሆነ እየመጣ ያለው buufataalee raabsaa anniisaa ijaarsarra jiran lama yoo xumuraman humna dabalataa arganna. Buufataaleen ijaarsarra jiran kunneen isaan turan irraa humna guddaa waan qabaniif ballachuu indaastiriitiif carraa hojii uumuuf qooda guddaa qabu. Magaalaan Dasee haaluma wal fakkaatuun humna dabalataa argata waan ta'eef bal'ina indaastirii magaalittii keessatti yaadameefis gumaacha qabu. ተጨማሪ ኢንዱስትሪዎች በከተማ አስተዳደሮች በኩል እየተጣሩ እየሰሩ ለአካባቢው የሥራ ዕድል የሚፈጥር ጣቢያዎች ናቸው። humna ibsaa dinagdee fi guddinaaf magaala tokko akka barbaadamu hin beekama. Kanaaf piroojeektiin kun baatee waxabajjii amma isa dhufu hin xumuramaa jenneet yaalla. Kanaaf immoo yoo xumurame humni ibsaan kun hin raabsama uummataaf. Kanaaf dinagdee magaala Dasee akkasumas dinagdee uummata Dasee ka ta'uun guddina isaaniif waan qarqaaru xumurri isaa waan qabatamaa eeggamaa jira. Magaalotiin Kombolchaa fi Dasee giddugala daldalaa fi industiriiti. Bu'uuraaleen anniisaa elektirikaa magaalota kana keessatti argaman tajaajila hawaasummaa, hojiiwwan warshaa fi jireenya guyyaa guyyaa hawaasaaf baay'ee murteessoodha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanatti hanni bu'uuraalee elektirikaa irratti raawwatamu misooma naannichatti guddataa jiruuf danqaa ta'aa jira. አንድ መስመር ወይ አንድ ታወር ኮላፕስ አድርጎ ቢወድቅ በሀገሪቷን ብቻ ሳይሆን ማህበረሰብም ላይ የሚፈጥረው ብዙ ነገር አለ። Sararri elektirikaa yookaan utubaan isaa tokko yoo kufe biyyaa fi hawaasa irratti miidhaan fidu jira. Meeshaaleen wal'aansaa tokkoon isaanii kan hojjetan elektirikaan. Dubartiin yaalaa baqaqsanii yaaluu argachaa jirtu takka elektirikiin yoo adda cite balaan lubbuu dhabuu ishee irra gahuu danda'a. Baaburoota midhaan daakanis yoo ilaalle hedduun isaanii elektirikaan hojjetu. Kanaafuu faayidaan elektirikaa guddaan hawaasaaf. Kanaaf hawaasni immoo miirri kamiyyuu yoo itti dhaga'ame qabeenyichi kan isaa akka ta'e beekee eenyumayyuu caalaa eeguu qaba. Nuti immoo akka dhaabbataatti sochii hawaasaa taasisuudhaaf deeggarsa ni taasisna. ተቋምም እኛ እዛ አካባቢ ላይ ለምሳሌ የሚቸገሩ አይነቶች ካሉ ማንኛውም ድጋፍ ደግሞ እኛ የማድረግ እንቅስቃሴ እናደርጋለን። የውጭም ይሁን የሀገር ውስጥ ባለሀብት ኮምቦልቻ ላይ ኢንቨስት የሚያደርገው የሚያፈሰው ሀብቱን
ሰላምና ደህንነት አለ ብሎ ነው። ይሄ የመጣ ኢንቨስተር ደግሞ የመጣ ባለሀብት ደግሞ ሳይቆራረጥ በቂ ኃይል ማግኘት አለበት። አቦቲን ቀበኛ ብያስ ተኤ ብያላ ኮምቦልቻቲ ቀበኛ ሳኒ ከን ደንገላሰኒፍ ነገኝ ጅራ ጀደኒቲ humna elektrikaa osoo addaan ciccitin argachuu barbaadu. Warshaaleen kunneen hundi ifaan yoon jiraatin homaayyuu faayidaa hin qabani. Warshaaleen kanneen akka hin hojjenne kan taasisan keessaa tokko hanna bu'uuraalee elektrikaa irratti raawwatamuudha. Namoonni hanna raawwatan hawaasa jalaa hin dhokatanii yeroo baay'ee to'atamaniiru. Kanaafuu bu'uuraalee elektirikaanis ta'ee bu'uuraalee misoomaa biroo irratti miidhaa qaqqabsiisuun safuu akka ta'e ቤከሙቲ ቀባም ማንኛውም የሀገራችን ዜጋ የሆነ በኤሌክትሪክም ይሁን በቴሌም ይሁን በማንኛውም መሰረተ ልማቶች ላይ የሚደርስን ዘረፋም የተለየ ማውደምም የማበላሸትም ነውር ተብሎ ሊገለጽ ይገባል። አንኒሳን ኤሌክትሪካ ከኡምሰ ጉዲና መደ ጨራ ሆጂ ፊ calaqqee ammayyummaati. Magaalota guddina ariifataa galmeessisaa jiran Kombolchaa fi Daseef humni elektirikii utubaa amansiisaadha. Utubaa kana eeggachuu fi guddisuun immoo itti gaafatamummaa lammiilee hundaati.